Ay, nilagaysa. Magala kayo dimdati. Yaa booyaa jaaj taabarungoon na dhiisi yaa kee. Wanneetu jirtaan. An namicha san fadhu hadiraa sanii dhaquun fadhu. An Singgeessaa mi singgeessaa. yaa waan Singgeessaa singgeessaa. yaa an laal. Nagaysa. An duraan asii waan hawaa siin deebisaa. Siin dammeessa jeetiin viidiyoo irra gartee teetis. Womaan anaa osoo gartee na tees deebitee onnoo yoo jirtaa. Singgeessatti. Jalatti. Dhiiseetiin jira na dhiisi. Jalatti bilbilaa. Hay laa hay. Telefoona bilbilaa yaa kee. Telefoona kana bilbilaa. Yaa bilbilini siin jee. Bilbilin kaasa na jaash. Awwaattiin bilbilaa. Sawal taanaan bilbilini awwan bilbilin kaasa. Ittiin. Waa maqaayi. Way. Boo maali? Way a'uudhu billahi min shaytaani. Maali yoo? Najjaash. Waa maqaayi. Way. Hay najjaash. Najjaash. Bilbilaas maa kaasuu dawal biqool bilbilaas maa kaasuu. Kaasuu deemi hoggataa yaa kee. Usa waan jechaartu ganda kee deemtee. Qommee asiin gattaa dura namni gattaa ta'e. Dalagaa sitti dhiiftee aan sheetichatti ittiin bilbila jedhanii maanta ittiin bilbila jedhanii. Awwa jaratti bilbilini hog dura gattaa wal mari'annaa way. Haa dhufanii si qabanii suma kana haa qabanii si kana haa qabanii maallaqa waan hunda kaafii kafaltamma hojii dhiiftee jirtu akkaan dargatti. Maallaqa niin kafalaa hog gattaa kamee kootu gattaa dura wal mari'annaa ko. Bilbila akkaan si bilbila maaliif hin kaamne duuba. Ufuun marii qabdura joottu jaanimee hog gattaa dura. Hin jarjarin ko. Dalagaadhi itteeti maallaqa namaa taasisanis lafa kaayita amma lafa kaayita. Laa ittiin bilbila uummata anammoo uummata ittiin bilbila amma kaayita. Bilbilin uummata. Ittiin bilbila. Haasi qabanii dhufanii. Wal mari'annaa. Mana jiraan jaan guyyaa meeqa si barbaanne si dhabne. Wal mari'annaa hoggattaay wal mari'annaa. An jaarsaas itti miyyee amma duraan si hime jaara. Itti miyyee itti jetti hime. Dalagaa teessan dhaabeetiin jiraa. Dalagaa teessan dhiisee hogguun si. Maallaqa namaa qabani maallaqa namaa. Amma qabani asirraa fuudhanii amma ittiin bilbilan mayi. Namichatti hin bilbilin maallaquma saniif irraa kafala. Maallaqa anaaf irraa kafala. Sittiin kan naan maallaqa. Maa amma maallaqa amma dhufanii as qabanii kan afaaniif jetta malee. Akka namni na qabuus nan godhin kaasa hojii nyaanne ati kun naafis yaadi kaame. Bar siifii yaadaan maallaqa namaatiif. Naasuu waan janta kan qabdu. Intala hundaan na rakkisan intala hundaan. Hayyee hommee gattaa. Intala hundaan na rakkisan amma. Naggeeffadhu amma. Naggeeffadhu maanta amma. Amma sirriitti seeroo jaba. Uummatatti bilbila amma. Hin bilbilin ta bilbila. Ta bilbila narraa dhaabi bilbilini. Naafisii waltaa naafisiitu fixata waa hundaa. Ni kafalta gaa maallaqa. Ni kafalee. Qaalii tiraatu ni goote gaa. Maallaqa baantaami. Ta maallaqa ni kafala. Meeqoo naafisii gattaa. Dalagaa teessan tana si duraan balleessu meeqoo gattaa. Amma kafalta maallaqa amma kafalta. Yookaan uummata taana ni beektaa meeti. Ati uummata ni beektaa mi. Uummata shaaraa kanarra kalee hirkeetti uummanni mataan kun hundi goflolee laal uummata dargaa Sheekh Hussein. Dalaga jira kan biraa bee. Isaan dalaga jira. Sheekh Hussein ka baaleessan. Isaan dalaga jira. Warra sanii bee malee jettu maalitti dibbee galtanii jetti. Isaan dalaga jiran. Maali shubbisee galtan maal taata. Dalagaa ni beektaa kutaan qofa qabaa miti jiran kan jedhi maallaqa guddaa galchuu jiran jedhi dalaganii akka keetti kasaan ta'a. Awwan bakkuma sanii jibba yaa hoomee gattaa. Fadhu. Ni jibbata ni bilbila amalatti immoo. Bilbilin ta bilbil saba gurbaatee waaniin an siin jee ana jechuun si jechuufi waa hunda sitti haasawa. Maaliif uummatuma kana na ballaquuf deemta. Naati obboleeyyan yookaan siin qabsiisan. Naa siin qabsiisin kun maallaqa isaanii sifirraa hin kafala. Kun jarra kana anjara kana jibbeetiin jira. Sodaadheetiin jira anjara kana hin fadhu. Hin fadhu anjara kana. Yaa bilbilaa uummata uummata ni bilbitti. Yaa boo hojii turree misaan. Ati kun na ballaquudhaaf namni qoree tokko guyyaa tokko nyaata kamitti alagaa wal kannuudhaaf faceetaaf. Ummata kana harka nan buusine hin fadhuun ummata kana. Maallaqa namaa harka nan buusine hin fadhuu. Ni hallita maallaqa. Maallaqa namaa niin kan ummata kana hin fadhuu atummaan ummatuma kana nan ballaqinan. Si ballaquu lamti yoo maallaqa kamsan amma lafan kaayin dura lakkuma lamaan nyaata. Ummanni kun shayxaana kana nan ballaqinii. Wee. Dhagee maali ati wajji nyaannellee sirraan baatuusa. Duba sheetichaan isa qabaa fidaa isa. An sheetichaan irraa sheetichattis nan himin nan ballaqe sheetichattis abbaa fedhan nan ballaqinan hin fadhu ummata kana akkamatti hin jibbi jararra achi beereefu deemu tokko shaaraa kanarra harkeetiin jarri laa goflolee mataan isaanii kun wanni hadiraa keessa bulanii deemanii akkan na bira kutan shittoon asii urgaan isaan asiin akkanatti qoqqe. Uummanni dalagaa jira. Shittoo isaaniitu qoqqefadheetiin jiran jira. Uummanni dalagaa jira. Uummanni dalagaa jiranii beektaami. Dalagaan isaanii itti fuftee jirti. Amma immoo. Hin facaafne kaa.
Annen faandii facaasanii akka jaafa. Waan Surukkaa akkasitti qabatu. ati booshitti ajooju takka facaasu. Surukkaa akka ajaa'ibaa kanatti qabatu. Bar jarreef na bira kunnaa jarreef na bira kunnaan Arra guyyaan akka waan shubbisa jiranii na arra fakkaata. guyyaan. Laal yoo torbaan kana. Shittoo facaafadhu achi Nana geessa. maallaqa nyaadhu sun manni wanni qabu amma qaaqi jedhan dhahee wuli. Nana geessa. Yoo torbaan kana keessa maallaqa san kafaluu baatte amma qaayee. Maallaqa torbaan kana keessa fiddee laluu baatte. Waan sirra dhufa harkuuf jiraatte. Gadi geessaa miti sheekan fadhu maarreen fadhu ettaami. Sheekan fadhu dalagaa nanii fadhu ettaami. Duraan nyaattee maallaqa harkuuf jiraatta. Awanan ballaqiin sheekan sanitti an sheeyni kaan jee miti sheeyni kaan jee miti. Akkaan jee miti jarreen. Nama biraa akka godhe gartee. Magaalaa Nama waliin biraa. qabatee jira. Nama biraa akka godhe gartee. Niin jabduudhaan narraa dhaabbadhaa siif sheeyninis. Ijoolleen biraa dalagu jirti. Siifi namichi sanii narraa dhaabbadhaan fadhu haa dalaganii magaalaan. Ani isin tuquna kotteen teessan godhatti hus kotteen teessan godhatti. Ani hin fadhu kotteen godhatti hus. Shayxaanaa dubbachuu coraa kana surna jaa'u giseen. Qaaleen jedhu gootaa meetimma. Qaalii kee duraanis siimee sheetisniin godhaatis xiyya godhiinsi hin jeemi. Akkasitti wal taanaatuma hara yaanutti haa yaanu ammallee fuula dura. Wal tahinaan dhuufuun malee qabduun agayuutu jettee Oromoo wal tahinaan haa yaanu bakka ta'u. Anis uummata tokkos hin ballaqootis nan ballaqin. Akkanaan sin jaa. Dhagee uummata sin ballaqootis. Namni maallaqa isaaniitis wali gugguureetiin maallaqa nama hedduudhaatti wali buunee kafalla jaa. Ni kafaltaan dhagee maallaqa osoo hawali coccoran hin fedhu amma fedhe namtichi eega dalagaa dhaabe nama biraa qaba akkasaa bu'ee dalaguu jira. Ijoolleen isaan magaalaa keessa deemtee dalagaa sanatti jirti. Dalagaa sanatti jirti gareen biraati. Ati yookaan akkaan dhaga'utti sheetichi dubbachaa jira. Maal jechaa jira? Magaalaa keessa deemeeti ijoollee hunda garagalchaa jira. Ijoollee sirriitti dalaguu jirtu kana deemtu hunda na jalaa garagalchaa jira. Deebi'eetiin isa kana deebitaniiti isa kana naa qabdanii isa kana qabaa kaajaa. Qabaa keessa deebuu dhabeetamu maallaqa biraa hafa dhufeedha. Namichi anumaa qabuu deema. Alla dubbiin falfaltuun tana dubbii hamtu kun. Amma na dhageessaati. Ani anaas isa bira naas hin haasawin. An namicha bira na naasawin. Namtichi ifiin beekaa inni siyaasa. Baatiriidhaan irratti deema. Ifiin beekaa inni wayisa ni beekaa. Baatiriin isaa akkana irratti hin deebine narraa eegi. Baatirii isaa narraa eegi. Amma maallaqaas nin kafala maallaqaas. Maallaqa isaatiin nin kafala. Garuu immoo bakkuma san taa'ee achuma. Achittis deebisan maal? Achittis deebisan. Bakka kanatti. Achi nan deebisin. Maaliif? Wanti nyaannee tana laali akkatti hojii nyaannee akkatti hojii turres laali. Maali anis hurriyyaan qabu namichi gaafa kan gogguu dura dheetan abbaan fedhan hojii dalaguu danda'a abbaan fedhan dhiisuu danda'a hurriyyaa ta'isan jeenuu nimne gaafa. Jarri kaan jedha maallaqa xiqqaatti kan nuyi beekame. Maallaqa gurguddaa warri nyaate naafisi. Maallaqa gurguddaa. Maallaqaan waan gama kiyyaaniin kafalaa isin tokkooma isin wajjuu jirtanii. Eenyu hojii jirran. Ani waan gama akka jee amma kaayin yoo hojii sana irratti deebi'ee hojii sana sirriitti hojjetee akkuma duraan jiru sanatti gartee dubbii san qajeelche waan san qajeelche maallaqni kanarra guddaatu itti daanaafi je. Maallaqa anaaf moo aboo miliyoona fedhe anaatti doo ani bakkuma sheexaanaa sanii sodaadha. An bakkuma sheexaanaa sanii dhaabbachuu jibbuu jiraa bara. Sodaadheetiin jiran. Siin geessaa kam gootaa gaa'ee sodaatti yoo maallaqa daftee. Daaboo nan geessin naas hin geessini. Siisin diinima siisin. Laal anis hin tuqu anis hin tuqin. Anu hangara siisin dhagee. Nama biraa akkaan deemetti qabu ni beektaami. Ati hojii nyaanne jeetiin qishollee hojii nyaanne gurbaan qundiisi waa hedduu rakkoo hamtuu fi bal'oo. Aboo shuqula keessaniin seenaa. Waliin dabarsinee jeetiin sirrii. Shuqula keessaniin seenaa. Addaan dhaabbannuu. Addaan dhaabbannu maallaqa qofalteetti dhaabbanne. Maallaqa sanii nin kafala. Ati immoo namtichi naarrifatu yoo itti himu baatte ati waa hojii nyaanneef waa hojii turreef aboogaa wanni kun ni dabartii xiqqoo gurbaa kanaafis eega inni jibbe gurbaa kana anaatu keessa laalaaf hin takkaniitu tana yaadii narraa dhaabbadhu fadhu namicha hadiruma sanuu dhaquun fadhu. Bakka san dhaquun fadhu. Bakkuma hadiraa sanuu dhaquun fadhu. Hadiraan san oofee booda waan hin taane karaa fokkotaa karaa rabbiin jaalanan waan oofuufin hadiraa san jibba. Maallaqa akkasii nyaatanii fi dhalaa akkasii wajji shubbisan sanii wajji taa'uuf tanaa fi san hunda hin fadhuan hadiraa sanis. Hin fadhu jettee jirte jechuudha. Hadiraa san jibbeetiin jira ati kana jettee isaatu kana jee maal jettee tanaas hin jiin. Akkanuma caljii maallaqaa inni kafala jiiniituma. Tana keessa na jala dalagee na qaba namichi kun. Bakka akkasii jira ammoo anaas irraa qabu jira malee ijoolleen taa'anisan ijoolleen achi teessan ijoolleen nama 50 caalaa ni gahan ijoolleen magaalaa keessa yaani nama biraa qabu jiru gartaa
nama biraa agartee sheekticha jibbu kana magaalaa kee deemee qaban. Amma naati haa ol taanu. Haati yogguu ol taane ati harfuma na dhiisi kaasa harfumatti. Harfuma na dhiisi. Siriisuun taatu kanaa guddaan nyaatte. Magaalaa kee deemtee wanni hin dinneef magaalaa kee deemteeti nagaan jiraachuun feetu. Magaalaa kee deemteeti kanaas nagaan godha anis nagaan ta'a dhiisee waan akkasii jettee ijoollee isaa hunda jalaa meeshaa jirti. Ani ijoolleen isaa sanis mataa kee beekaa ijoollee isaa sanis hedduun jalaa garagalchee miccii lamma hamdiyaa nama birallee tiirte jara biraa mucaa kaanis illee hedduudhaan tijira antana san hin jiru amma asirratti waan kana keessaanin tijira gara keessaa ta'ini yaaba Oromoo naa jalaa garagaltee namichi san duwwaa gizee hafe namichi san ogguu jalaa namuu garagale ni saafara ati mee atummaanu mee gorsa Egaa gurbaan kana keessa waan sirra dhufaatii fi waan baarra dhufaa arkuuf ati masala yoo magaalaa kana keessa dhaabbadhu isin jaadha itee na himta yoo magaalaa kana keessa isin baafachiisin walumaa kana juukanaa si taakka baar lama tamaam sirraa ati duraan naa jirta sirraa deemi ati haqaa waan isheetichi dira gubee hundi baar jibbee jira na baar faana namicha kana ni jibbeetiin jira jeeti kana waswaasu jira waswaasutti garteemi waswaasu jira baar waswaasu jira mimmaa'u akka waan deemu fadhuutti. As keessaa baafachiisu deemaa. Akka waan deemu fadhuutti jibbansa namicha kanaatti fidhasi deemaa ta'u waan biraa ta'uu hin beeku. Laal ol bee dubbatee gasiif nama baar ol bee dubbatee arra booda isaa dhumatte ammaa tani dhageessa ati maallaqaa fi kafalettemi. Annamichi maallaqaa na nimin yaa. Maallaqaa fi kafalettemi ni dhageessa magaalaa kee deemteeti. Yaa booyaa jaajtaa birmuun na dhiisi yaa kee. Wanneetu jirtaa annamichi san fadhu hadiraa sanii dhaquun fadhu an. Singeessa. Ya anlan dhageessa an duraan asii wanaa siin deebisa siin dammeessa jeetiin viidiyoo irra gartee teetis wamana naa soo gartee nettas deebitee onnoo yoo jirtaa singeessatti jalatti dhiiseetiin jira na dhiisi jalatti bilbilli hay telefoona kana bilbilini siin jee bilbilin kaasa na jaash awattiin bilbilin sawal taanaan bilbilini awan bilbilin kaasa